بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة والأخوات، kabajamtoota obboleewwan kiyya akkasuma obboleettiiwwan too، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Egaa الحمد لله رب العالمين، إن شاء الله daqiiqaa muraasaaf waqtii amma keessa jirru kana ilaalchisee, ji'a Shacbaan ilaalchisee, sadarkaa ji'a Shacbaanii fi akkasuma murteelee isaa, waan isa keessa godhuu qabnu ilaalchisee إن شاء الله yaadachiisa gabaabaa isinii godhuuf yaalii godha. Rabbiin سبحانه وتعالى warra fayyadamu nu haa taasisu. Akkuma beekamu, mu'minni namni tokko waqtii adda addaa keessa dabra. Waqtiin keessa dabru hundi isaatu carraadha. Isa keessatti xaa'aa Rabbii hojjetuu fi akkasuma yeroo Rabbii itti dhiyaatuuf tattaaffii godhuutu isarraa eegama. Dhiyooma jiini Rajab dabree, akkasuma jiini Shacbaan seene. Fuuldurri ammootu ji'a Qur'aanni keessa buufame, ji'a Ramadaanati. Rabbiin سبحانه وتعالى warra dhaqqabeetiin soomanu nu haa taasisu, warra irraa qeebalamullee nu haa taasisu. Egaa obboleewwan kiyya kabajamtoota, mu'minni yeroo kamuu waqtii keessa dabru keessatti waan Rabbitti ittiin dhiyaatuu fi waan Nabiyyichi عليه الصلاة والسلام haalli salafootaa keessa dabran, akkasuma saalixtootaa keessa dabran kana hubachuudhaan keessa dabarfata yookaan siinqee siinqeffata, waan akhiraaf isa tolu isaa tolu jechuudha. Akkuma beekamu, Nabiyyichi عليه الصلاة والسلام ji'a kana keessatti maal godhanii, salafoonni saalixtoonni maal hojjetaa dabranii kan jedhu beekuun barbaachisummaan isaa waan beekamaadha. Usaamaa irraan odeeffameetiin jira رضي الله عنه، أسامة بن زيد رضي الله عنهما قال، akkana jedhe: قلت يا رسول الله، yaa ergamaa Rabbii jedheetiin gaafadhee jedha صلى الله عليه وسلم. Akkana jechuun gaafate: لم أرك تصوم من شهر من الشهور ما تصوم من شعبان. Haga ji'a Sha'baan keessatti soomantu ji'oota biroo keessatti sihii soomanuun argine. Baay'ina haga ji'a Sha'baan, guyyoota baay'ina ji'a Sha'baan keessa soomantu ji'oota biroo keessatti sihii soomanuun argine, maali jedhee gaafate. Nabiyichi عليه الصلاة والسلام akkana jechuun deebisaniif: ذاك شهر تغفل تغفل الناس فيه عنه. Jiini kun ji'a namoonni isa keessatti gafla'an yookaan uf dagatuu tahanii ji'a Nabiyichi عليه الصلاة والسلام. Jiini Sha'baan kun بين رجب ورمضان، ji'a Rajabii fi Ramadaana jidduutti argamu jiini Sha'baan kun. Maaliif? Jiini Rajaba ji'a guddaadha, شهر الله, shahri Rabbiin سبحانه وتعالى kabajaa kenneef. Ji'oota afran akkuma beekamu: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. ربي سبحانه وتعالى guyyaa samii fi dachee uumerraa ji'oonni Rabbiin uume 12, isaanirraa afran kabajamaadha. Ji'oota kabajamoo keessaa kan lakkaa'amu ji'a Rajab kana jechuu, ka Shacbaana duratti argamu. Ji'a kana guddisan, ji'a Shacbaan ammootu irraa of dagatuu tahan. Jiini Ramadaan guddaan isaan fuuldura jira. وهو شهر، جاء النبي عليه الصلاة والسلام أمس jiini kun ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين، dalagaaleen gara Rabbii سبحانه وتعالى itti ol fuudhamti جاء النبي عليه الصلاة والسلام. وأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. Ani ammootu haala soomana irra jiruun dalagaan kiyya Rabbitti ol naa fuudhamuu jaaladhaa جاء النبي عليه الصلاة والسلام. Kana Nasaa'in sahiha keessatti baasee jira. Akkasuma xadiisa biroo keessatti illee Anas bin Maalik رضي الله عنه kan odeesse: قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم ولا يفطر. Nabiyichi عليه الصلاة والسلام ni soomanaa ture, ji'a kana keessatti hin feexarsu tureeyyuu. Sila hin soomanu haga jennu, yoo gari ammootu hin feexarsanii, sila hin soomu haga jennu, akkatti ji'a kana keessatti guyyaa hedduu isaa soomanuu isaa nu ibsa jechuudha. Akkasuma Nabiyichi عليه الصلاة والسلام ji'a kana keessatti soomanaan dabarsuu isaanii kanuu ibsan haatteen أمهات المؤمنين عائشة رضي الله عنها. Nabiyichi عليه الصلاة والسلام maal jette? إنه يصوم شعبان كله. Shacbaana kana inuuyyuu hedduu isaa yookaan hunda isaa ni soomananii, hedduu isaa ni soomananii jedhan. مع أنه صلى الله عليه وسلم، Nabiyichi عليه الصلاة والسلام haa ta'u akka ji'a Ramadaana guutuu ji'oota biroo soomee hin beeku. Akka ji'a Ramadaana jalqabarraa haga dhumaa guutuu godhee ji'oota biroo hin soomu. Haa ta'uti garuu Aisha رضي الله عنها maal jette? تقول: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، Nabiyichi عليه الصلاة والسلام nagaa fi rahmanni Rabbi isaanirra haa jiraatu tahanii jiran، حتى نقول يصوم حتى نقول لا يفطر. Ni soomananii Haga sila hin feexarsu haga jennu guyyaa hedduu soomanan sila hin feexarsanii nabiyyichi alayhi salaatu wassalaam haga jennu jedhan. Akkasuma nabiyyichi alayhi salaatu wassalaam laa yufxir, akkasuma hin feexarsu, hattaa naquul laa yasuum, hin soomanu haga jennutti. Wamaa ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayhi wasallam istakmala, nabiyyichi alayhi salaatu wassalaam hin argine guutuu kan godheetin hin soomane ji'a Ramadaana, ji'a Ramadaanarra ji'a biroo keessatti guutuu godhee sooman hin argine jette. وما رأيته في شهر أكثر صياما منه في شعبان. أكسم أموتو أكا جاء شعبان كيسا قياه هدو صومن أمو جاء برو كيسا إسا صومن أرقين يجت جاء شعبان كان هدو صومن جت قياه هدو كان بخاري فيه مسلم تقباسي. عائشة رضي الله عنها بفا كان أنه إبسد جتشو حال النبي عليه الصلاة والسلام. أكسم النبي عليه الصلاة والسلام روابر كيسة اللي أبو داود كان قباس كيسة كان أحب الشهور إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يصومه شعبان ثم يصلح برمضان. نبي عليه الصلاة والسلام جاء شعبان كان كيس صوم جالتها إرقسي رمضان تأشي كليس جتشو إرقسي رمضان اتفوفا جتشو. Kuni maal agarsiisa? Ji'a Shacbaana keessa guyyaa hedduu soomanu. Kunis ammootu xikmaan isaa, sababaan isaa ji'a Ramadaanatiif of qopheessuu fi akkasuma ajrii guddaa argachuufi. أم سلمة رضي الله عنها حديث biroo keessatti maal jetti? ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم شهرين متتابعين إلا شعبان ورمضان. ji'a شعبان في رمضان keessa malee nabiyyichi عليه الصلاة والسلام isaa ji'oota walitti aansee sooman hin argine jette. Kana jechuun maal jechuu? Shacbaanan guyyaa hedduu soomanii eegasii Ramadaana jalqaban jechuu. Kun ammootu nabiyyichi alayhi salaatu wassalaam hagam takka ji'a Shacbaana kana keessa soomana irratti jabaatan. Namni isaan jaalannu sunnaa isaanii hordofuutu nurraa eegama. Salafoonni gariin maal jedhan? Ji'a Shacbaan kana keessa soomanuun inuuyyuu ji'oota biroo keessa soomanurra irra sadarkaa qaba. Hattaa ji'a shahrullahi almuharram ka hadiisni isa keessa bu'e أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم كجأنيت النبي عليه الصلاة والسلام حديث كيست دبة سلركان إساء كشعبان هنجالو جدا كنس سببالي عبد الدالة فكان يجرو ولما عني جتشولا مال جدًا صومني يرو كنا صومني جاء شعبان كوني ويرو نمني إرى غفلة أو يوكان إرى أفدقتها تو يرو نمني إرى أفدقتها تو كان كيست أموتو دلقا غاري دلقون ajriin isaa baay'ee guddaadha jedhan ulamaa'onni jechuudha. Akkasuma ji'a kana keessatti dalagaan ol fuudhamti gara Rabbiititti subhaanahu wa ta'ala. Akkuma beekamu dalagaan ilma namaa yeroo sadii ol fuudhama. Ka guyyaan ol fuudhamutu jira. Ganamaa fi galgala jechuudha. Amalu leyli qabla amalu nahaar wa amalu nahaari qabla amalu leyl. Dalagaan guyyaa osoo dalagaan halkaniin dhufin malaa'ikoonni ol baasan. Akkasuma ka galgala osoo ka guyyaan dhufin guyyaa guyyaan dalagaan gabroota Rabbii kun ol ba'a jechuu. Taqiirri yookaan riippoortiin gara Rabbiititti deema jechuu. Ka torbaan hin deemutu jira. Kunis ammootu guyyaa wiixataatii fi guyyaa khamiisaa. Kanaaf soomana irratti guyyaa kanatti jabaachuun sababa kan ta'u. Akkasuma ka waggaan ol ba'utu jira gara Rabbiititti jechuu. Kunis ammootu ji'a Shacbaan kana keessatti jechuudha. Waggaatti ji'a Shacbaan keessatti riippoortiin ol ba'a. Nabiyyichi alayhi salaatu wassalaam maal jedharre? Fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana saa'im. Ani haala soomana irra jiru riippoortiin kiyya yookaan dalagaan kiyya gara Rabbiititti ol fuudhamu jaaladha jedhan nabiyyichi alayhi salaatu wassalaam. Idan namni dalagaan isaa riippoortiin isaa kun haala silaa sadarkaa guddaa irra jiruun yookaan ammootu waan gaarii hojjetuun ol fuudhamuun isaa ol ka'uun waan guddaadha, gara Rabbiititti ol deemuun waan guddaadha jechuu. Akkasuma kan dhumaa ammootu namichi tokko gaafa du'e duniyaa kanarraa gaafa du'aan godaane kuni riippoortiin isaa cufamee gara Rabbiititti ol deebi'aadha jechuu. Ji'a kana keessatti kaa soomana irratti heddummaachuu akka qabnu, kunis ammootu soomana irratti uf leenjisuu, keessattuu ijoollee leenjisuun ufillee leenjisuu qaama ofii jechuu. Namoonni yeroo hedduu yeroo namni ibaada irratti jabaatu yookaan ammoo yeroo namni soomanuu jaalatan. Garuu ammoo ji'a Shacbaan kana keessatti ka yeroo fadliin isaa guddaa ta'e kana namoonni gariin irraa gafla'anii yeroo kan ammootu soomanaan dabarsuun ammoo waan guddaadha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala mindaa isaa dachaa godheetiniin kennaaf jechuudha. Akkasuma qabxiin biroo kan laallu maali? Akkuma beekamu Bid'aawwan garigariitu jira. Namoonni gariin bifa haarawaan waan jira ji'a Shacbaan kana keessatti hin dalagamne dalagan. Kunis ammootu ji'a Shacbaan cinaa irratti yookaan leylati nisf min Shacbaan, halkan ji'a Shacbaan irraa qixxeerra kan jirtu, halkan san jiraachisuu fa'aan waan adda addaa dalagan, bid'a adda addaatiin ihtifaala yookaan ayyaaneffachuun jechuu. Kunis dogongora guddaadha. Kanarraayis uf eeguu barbaachisa. Maaliif? Nabiyyicharra alayhi salaatu wassalaam wanti kun hin dhufne. Halkan san adda baasanii salaatuun, halkan san namoota walitti qabamaniitiin nyaatan waan adda addaatiin ayyaaneffatanii dabarsuun kuni nabiyyicharra alayhi salaatu wassalaam hin dhufne, sahaabota irrallee hin dhufne. Waan sunnaa keessa hin jirre ammootu hin dalaynu. Hadiisonni waa'ee kana qabataniitiin dhufanis hadiisota dadhabuu akka ta'an ulamaa'onni raggaasisanii jiru. Kan biroo ammoo ji'a kana keessatti waan dalaguu nurraa eegamurraa, namoonni qadaa ofirraa qabnu, Ramadaana dabre namni qadaa ofirraa qabu, ji'a kana keessa dafeetiniin Ramadaanni osoo hin kalaayin, osoo hin dhufin soomanuutu isarraa eegama. Kanas ammootu Rabbiin subhaanahu wata'aalaa akka mindaa isaa herreeguu fi akkasuma ammootu soomana kanaan dura hin soomanin udhrii adda addaatiin dabarse amma uf yaadachuu qaba. Akkasuma mana keessattis wal yaadachiisuu qabna. Namni soomana irra jiru, namni soomana ofirraa qabdan soomana jechuudhaan wal kakaasuu barbaachisa. Aishaa radiyallahu anhaa ji'a Sha'baanaa kana keessatti malee waqtiin argadhu jetti qadaa baasuuf. Kanas ammoo nabiyyichaa wajji alayhi salaatu wassalaam busy ta'uu isaati wajji kan wal qabate jechuu. Walumaa galatti ji'a Sha'baan kana keessatti soomanaan akkasuma Qur'aana qara'uudhaan Ramadaanaaf uf qopheessuun, ji'a Ramadaanaa ji'a guddaadha. Rabbiin subhaanahu wata'aalaa warra ji'a Ramadaanaa gaheetiniin soomanu nu haa taasisu insha Allah. Qabxii birootiin yeroo biroo haga wal agarrutti nagaan nuuf tura. هذا وإلى لقاء آخر، والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.